The first question that has come on the WhatsApp, which has been selected by my group, the first question is from Brother Yusuf Shuhaib, Ghana. Gaafii dura WhatsApp irratti gaafatamte keessaa tan filamte. Gaafii duraa obboleessa keenya Yusuf Shu'aybiitu biyya Gaana irraa gaafate. Islaamummaa keessatti ulaagaaleen bu'uuraa tan waahila jireenyaa ittiin filatan maali? Gaafuma wal fakkaattu Afgaanistaan irraa Najiibaan gaafatte. An intala amata 16ti. Gaa'elatti seenuun dura haala kamiiniin nama tokko waliin jaalala islaamummaatiin jiraachuu danda'a? Gaafuma tanaan wal fakkaattu ammaas Abdullah Muhsin UAE magaalaa Dubaay irraa gaafate. Dhimma dhuunfaa kee keessa yoon seenuu baadhe akkamitti waahila jireenyaa akka filatte nuuf himuu ni dandeessaa jedhe. The first question posed by the brother, that what are the guidelines regarding choosing a life partner or a spouse in Islam? Gaafiin duraa obboleessi gaafate. Islaamummaa keessatti ulaagaaleen waahila jireenyaa ittiin filatan maalii je'ee gaafate. Ergamaan Rabbii jaalatamaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Saxiiha Bukaarii mujallada 7ffaa hadiisa lakkoofsa 5090 irratti, akkasuma Saxiiha Muslim mujallada 4ffaa hadiisa lakkoofsa 3635 irratti nuuf himanii jiran. Hadiisni kun hadiisa irratti waliif galame. Muttafaqun alayhi. Saxiiha Bukaariitii fi Saxiiha Muslim keessatti argama. Abuu Hureeraatu odeessa, Rabbiin isarraa haa jaalatu. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubartiin haadha warraa yookiin jaartii namaaf taatu sababaa afuriif filatamti. Qabeenya, sanyii, bareedinaa fi iimaana. Ta iimaana qabdu filadhaa jedhe. Akka hadiisa kanaatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubartiin wayita fuudhaa heerumaa waa afuriif filatamtii ja'anii himan. Qabeenya, sanyii, sadaffaan bareedina, afraffaan iimaana. Irra gaariin iimaana. Kanaafuu intala iimaana qabdu filadhu. Bakka tanatti xiyyeeffannaa guddaa argachuu kan qabu iimaana akka ta'e irraa hubanna. Sababni isaa ulaagaaleen hafan sadan kan namuu heddumminaan yeroo fuudhaa heerumaa laalu tan duniyaa tana qofaaf tajaajilanii fi asitti qofa hafani. Fakkeenyaaf qabeenya. Qabeenyi waan dachii tanarratti jireenya qananii nama jiraachisu ta'uu mala. Garuu aakiratti tarii nama fayyaduu dhabuu mala. Sababa kanaaf ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jannata seenuuf hiyyeessarra dureessaatu rakkataa ja'an. Haa ta'u malee qabeenya qabaachuun haraamaa miti. Ta'us wayita fuudhaa fi heerumaaf nama laallatan ulaagaan jalqabaa qabeenya ta'uu hin qabu. Lammaffaan ammoo sanyiidha. Sanyiisii fira isii ilaaluun gaariidha. Ta'us kunis waan ijoo miti. Intala sanyii guddoo fuudhuun duniyyuma qofarratti si fayyada. Maatii gaariirraa, maatii kabajamarraa fuudhuun gaariidha. Ta'us fuudhaaf gaafa kaate sanyii osoo hin taane iimaana intalaa laalii fuudhi. Ulaagaan sadaffaa bareedina. Kunis waanuma dachii tanarratti rarra'ee hafu. Bareedinni waan guyyaa muraasa yookiin torbaan muraasa yookiin waggaa muraasa qofaaf isirra taa'u. San booda irraa badee si hifachiisa. Akkuma jenne wanni gaarii fi hoggayyuu jiraatu kan duniyaa fi aakirattis faayidaa qabu iimaana, diin qabaachuudha. Akka yaada kiyyaatti yoo dhiirri tokko intala filatuu barbaade xiyyeeffannaan isaa 90% hanga 95 diiniif kennamuu qaba. Sababniinis diin filatuun duniyaa fi aakirattis faayidaa isaaf qaba. Gurbaan tokko intaloo maallaqa qabdu fuudhuu yoo barbaade qabeenyi intalaa isaaf maal faayidaa qaba? Dhiirri kabajaa ofii qabu qabeenya intalaatiin qofa jiraachuun jaalatu. Kanaafuu intaloon san duroomtuus yookiin hiyyoomtuus mee maaltu isaaf jijjiirama? Osoo qabeenya siisanuu ittiin fayyadama je'e duniyuma tana qofa irratti itti fayyadama. Sanyiin intalaa guddoo ta'uun tarii faayidaa isaaf qabaachuus qabaachuu dhabuus malan. Sun waan hedduu xiyyeeffannaa harkatuu qabu miti. Bareedinni ammoo akkuma jenne ilaalcha irratti hundaa'a yoo isiin haalaan fokkottuu ta'uu baatte. Kanaafuu tarii isa kanaaf 3% yookiin 4% kennuu dandeessa. Iimaanaaf yookiin diiniif dursa kanni xiyyeeffannaan 90% hanga 95 ga'u diinii kennamuu qaba. Dhiirri fuudhaaf deemu haala kanaan intala filatuu qaba. Intaloon dhiiratti heerumtu filachuutti jirtu ammoo qabeenyi gurbaa xiyyeeffannaa hamma murtaawaa argachuu danda'a. Sababni isaa intalti haadha abbaa biratti jireenya qananii jiraataa turte dhiira barandaa bulutti heerumuu hin dandeessu. Kanaafuu intalti dhiira hoggaa filattu qabeenyi xiyyeeffannaa murtaawaa argachuu danda'a. Tarii hanga 10% qabeenyi fudhachuu mala. Sanyiin isaa tarii 1%, bifti isaatis hanga tokko laalamuun irra jiraata. Irra fokkotaa namaa ta'uu hin qabu. Waahila yookiin jaarsa sanii waliin umrii sii guutuu waan jiraattuuf bifa isaatti gammadduu ta'uu qabdi. Wanni hundi ilaalcha sammuuti. Dhalaan hundi bareedina akka wahii qabaachuu malan. Sammuu namaatu waan kana hordofee hojjeta. Jaartiin tanuma jaarsaaf taate, jaarsinis kanuma jaartiif ta'e. Kanaafuu bakka tanatti bareedinni dhibbeentaa muraasa qabaachuu danda'a. Dhiirri yoo intala filatu 90% hanga 95 iimaana irratti xiyyeeffachuu qaba. Intalti yoo dhiira filatte ammoo 85% waan ga'u iimaanaaf kennuu qabdi. Kanaatu akkaan isaan barbaachisa. Wanni beekamuu qabu dhibbeentaan amma lafa kaa'e kun ilaalcha dhuunfaa kiyyaati. Waan hadiisa keessatti himamee miti. Hadiisni ifatti dhaamsanuuf kaa'ee jira. Wanni haalaan barbaachisu iimaanaa je'ee nutti hime. Kan ta'uu qabuus isa. Dhibbeentaan amma jenne waan inaan dhuunfaa kiyyaan kaa'e. Gara gaafii lammadaatti haa ceenu. Obboleettiin gaa'ila dura jaalala islaamummaatiin nama wajji turuu danda'a jettee gaafatte. Jaalaltii ammaan tana gaa'ila dura hawaasa addunyaa bira jirtu. Jaalalti bifoora lixaa qabdu sun islaamummaa keessatti haraama. Wanni LBW jedhamu islaamummaa keessa hin jiru. Tapha kirkeet keessatti waan LBW yookiin like before wicket jedhamutu jira. LBW'n ambaanu ammoo love before wedding jaalala gaa'ila duraa kan jedhu sani. Wanni aadaa warra dhihaarraa dhaalle girlfriend boyfriend jedhamu wal qorachuu bashannana wanni jedhamu filmii waliin daawwatuu teessoo galma keessaa xumurarra tattaa'anii waliin filmii ilaaluu irbaata waliin nyaachuu waliin haasa'uun sanbooda hoteela deemanii halkan guutuu waliin dabarsuun islaamummaa keessatti haraama. Hariiroon jaalalaa bifa kanaa hin hayyamamtu. Ee wayita waahila jireenya keetii filattu bakka firri dhihoon jirutti waliin dudubbachuun waan jiraati. Yoo gurbaan tokko intala filatuu barbaade obboleessi intalaa yoo jiraate yookiin abbaan intalaa yoo jiraate rakkoon qabu. Daqiiqaa muraasaaf sa'aa hamma tokkoof waliin dudubbachuu fi wal qorachuu ni dandeessan. Guyyaa tokko qofa osoo hin taane guyyaa sanii oliitis bakka firri jirutti wal arkuudhaan wal hubatuu ni danda'ama. Sababni isaa intala san wajjin jireenya kee guutuu dabarsuuf deemta. Intaltiinis gurbaa sanii wajjin jiraachuuf deemti. Garuu kophaatti haasa'uun dhokatanii haasa'uun shayxaana afeeruudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam yoo dhiiraa fi dhalaan takka waliin kophaa bahanii haasawan sadaffaan isaanii shayxaanaa ja'an. Kanaafuu bifa islaamaatiin gaafii gaggaafatu ni ta'a. Garuu jaalaltii warra dhihaatan amma hawaasa addunyaa keessa seentee itti fayyadamaa jiran tun haraama. Karaa islaamaatiin wal jaalachuu ni danda'ama. Fakkeenyaaf intalti takka gurbaa islaamummaa qabu kan diinsaa hordofu kan taqwaa guddaa qabu kan salaata shanan masgidaa salaatu kan daacii ta'e ilaaltee jaalatuu ni dandeessi. Intalti waahila jireenyaa gaarii argachuu barbaaddi. Intalti karaa islaamaatiin karaa abbaa isiitiin karaa obboleessa isiitiin gurbaa haala amala isaa jaalatte qaadhimachuu ni dandeessi. Maatiin intalaa maatii gurbaatiin wal arkanii mari'achuu ni danda'an. Karaa islaamaatiin waa hedduu godhuun ni danda'ama. Obbolii jaalaltii ati diinsaa jaalachuun amantii isaa jaalachuun jalqabde tun ni hayyamamti. Karaa islaamaatiin heeraa fi seera hordofuun osoo shari'aan faalleessin yoo deeman isa kanaan jaalala gaa'ila duraa jechuu ni dandeenya. Sababni isaa amala diin gurbaa sanii ilaaltee jaalatte. Gurbaanis iimaana intalaa arkee yoo jaalate rakkoon qabu. Osoo seera shari'aa tokkollee hin cabsin yoo wal jaalatan jaalala islaamummaa tan gaa'ila duraa jettee yaamuu dandeessa. Garuu seera shari'aa tokkollee cabsuu dhabuu kee mirkaneeffadhu. Gaafiin sadaffaan yoon dhimma dhuunfaa keetii keessa seenuu baadhe jechuun akkamitti akkaanaan waahila jireenyaa filadhe beekuu barbaada. Akka hedduun keessan beeytan an Sheekh Ahmad Diidaad waliinin ture. Umrii tiyyarraa waggaa 22tti bara 1987tti isaa wal garre. Haasawaa fi dalagaa isaatiin waan inni hedduu hawwatameef anis dalagaa da'awaa jalqabe. San booda jireenya kiyya guutumatti islaamummaa fakkaatu jalqabe. San dura muslima jiddu galeessaan ture. Niin salaata, niin soommana, waan muslimni kun dalagu mara dalagaatiin ture. Garuu eegaan Sheekh Ahmad Diidaatiin wal arkeen booda waa'een da'awaa gara qalbii kiyyaa dhufe. Alhamdulillah, akkumaan da'awaa jalqabeen namoota amansiisuu fi mormirratti cimaa ta'uu kiyyaan hubadhe. Kanaafuu waa'ee waahila jireenyaa filatu irratti waan hin rakkadhuun seene. Inshaa Allah, inshaa Allah intalaan barbaadu laalee battalumatti torbaan muraasa yookiin ji'a muraasa keessattiin amansiisee fuudha je'eetiin yaadaa ture. Osoon hedduun bilchaatiin duraan akkas yaadaa ture. Gaafaan beekumsa gahaa hin qabne saniin akkana yaada. Garuu adadumaan guddachaa dhufeen, adadumaan hadiisa Nabii sallallahu alaihi wasallam dubbisuu jalqabeen. Waahila jireenyaa filachuun diiniif barbaachisaa akka ta'e hubatuu danda'e. Yeroo sanitti umriin gaariin dhiirri musliimaa tokko intala itti fuudhuu qabu waggaa 25 je'eetiin yaadaa ture. Sun yaada kiyya kan yeroo saniiti. Ammaas akkasumaa yaada. Tarii xiqqoo san durallee ta'uu mala. Yeroo sanitti umriin 25 yeroo dhiirri tokko itti fuudhuu qabu je'eetiin amana. Yeroon san yeroo namni tokko barumsa isaa xumuree itti fuudhuu danda'u je'eetiin yaadaa ture. Gaafaan amata 25 gahu intala naaf taatuun barbaaduu jalqabe. Yeroo sanitti beekumsa diin hedduun ida'achaa ture. Hadiisaa fi aayaalee Qur'aanaa eegaan dubbiseen booda ulaagaan kiyya kan hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan saxiiha Bukhaarii fi Muslim irra jiru ta'e. Sunis intalti waa afuriif filatamti. Inni duraa qabeenya, lammaffaan sanyii, sadaffaan bareedina, afraffaan iimaana. Irra gaariin ta iimaana qabdu. Intala iimaana isiitiif filatuu qabdan kan jedhu kanaan qalbise. Hadiisni kun sammuu kiyya keessatti bakka guddaa argate. Intala haalaan diin irratti jabduu taate fuudhuun karoorfadhe. Tanna caalaa diin qabdu filachuun kaayyootiyya ture. Keessattuu intala da'awaarra jirtu filachuun kaayyootiyya. Obboleettii tiyyattiin hime. Ulaagaan kiyya kan jalqabaa iimaana. An nama qabeenyaaf nama barbaaduu miti. Qabeenya yoo taate inumaa hiyyeettii osoo taate naaf gaariidha. Sababni isaa an qabeenya isii takkallee itti fayyadamuu fedhan qabu. Sanyiin rakkoon qabu. Bifaan wal qabatee ammoo akkaan jibbisiistuu ta'uu hin qabdu. Kun ulaagaa kiyya. Ulaagaa kiyya kana obboleettii tiyyatti himee waahila jireenyaa akkanaaf barbaaddu mari'adheen. Waggaa 2 guutuu barbaacharra turte. Shamarran hedduu qorattee jirti. Akka carraa tahee takkittiin isiillee qorannoo dabruu hin dandeenye. Dhalaa isiin ni taate jettee yaaddee fi gaafii garagaraa gaafatte hedduu keessaa takkalleen tan gaafii sadarkaa jalqabaa dabarte hin jirtu. Boodarratti odeeffannoo intala muslimaa takka tan magaalaa ollaa teenyaa magaalaa Puunaa ja'amtu keessa jiraattuu arkanne. Magaalaa Moombay an jiraadhurraa kiiloomeetira 160 nurraa fagaatti. Dhaabbata da'waa dubartoota Islaamaa keessatti hoggantuu ta'uu sii dhageenye. Haadha tiyyaa fi obboleettii tiyyaa waliin deemsa sa'a muraasaa booda Puunaa dhaqqabne. Haala saniiniin yeroo jalqabaatiif haadha warraa tiyyaa waliin wal arge. Yeroo sanitti isiin quban qabdu ture. Isii fi haadha siitii wajji haasoyne. Haadha tiyyaa fi obboleettii tiyyaa tochi ture. Boodarratti wayita yeroo lammaffaatiif deebinu gaafii gaa'ilaa dhiyeessine. Achi booda walgahii seeraa taasifne. Tan jalqabaa seera qabeessan turre. Hiriyyaan nu lamaan jidduu jiruun akkuma aadiitti wal garree wal dubbifne. Mariin teenya tan seera qabeessaa sa'a hedduu nurraa fudhatte. Alhamdulillah, isiin dubartii jalqabaa awwaahila jireenyaatiif filadhee dubbise taate. Alhamdulillah, isumaan jalqaba arkeetu gaarii naaf ta'e. Rabbiilleen barakaa isaa narratti dhangalaase. Maashaa Allah, haadha warraa akkaan gaarii naaf taate. Alhamdulillah, kennaa addaa Rabbiin na badhaase keessaa inni kun isa tokko. Iimaana Rabbiin naaf kenneen boodatti kennaan guddaan Rabbi naaf kenne haadha warraatija. Isiin warra Puunaa turte. Marii jalqabaa irratti waan hedduurratti walii gallee garii ammoo xumuruu geenye adda baane. San booda marii lammadaa irratti xumurre. Ulaagaan tiyya ijoon isiin intala diin ta'uudha. Akkasuma daacii ta'uusiiti. Diin qabaachuu fi daacii ta'uunsii ulaagaa lamaan an barbaadaa turerraayi. Yeroo sanitti intala isii caaltu takkallee argachuu hin danda'u. Walumaa galatti amma waggaa 27 ol wajji jiraannee jirra. Hangaan an beekutti yeroo sanitti gaa'ilaaf intala isii caaltu argachuu hin danda'u. Alhamdulillah, ulaagaan an fayyadame kanneen ture. Kanneen hafan xiyyeeffannaa keessa hin galchine. An bareedina isiitiif hedduu cinqamuu baadhus, maashaa Allah, Rabbiin haadha warraa bareedduu na badhaase. Akkumaan jalqaba je'e, bareedinni ilaalcha sammuu teetiiti. Namoonni hedduun yeroo kee heddumminaan da'awaaf kennaa jirta, da'awaa sa'aa 8 fi 9 godhaa jirta, amma haadha warraa teetiifis yeroo kennuu qabda. Waan kanneen lamaan akkamitti walitti qindeessitee oofuu dandeessa jechaa na gaafachaa turan. Wanni nan dubartii daacii fuudheef akka geengoo wal keessa seennee dalagaa qooddachuudhaaf. Yoon guyyatti sa'aa 5 isiif kenne tarii sa'aa 3 waa'ee da'awaa irratti mari'anna. San booda dhaabbatuma kiyya kan Islamic Research Foundation keessatti kutaa dhimma dubartootaa hundeessine. Akkuma wal fuuneen kutaa dhimma dubartootaa hundeessinee isii hoggantoota kutaa dhimma dubartootaatiin godhe. Kanaafuu ulaagaan kiyya guddichi diinii fi da'waa ture. Marii keessatti hubannoon isiin jireenyaaf qabdu maal akka ta'e mari'annee jirra. Alhamdulillah, Rabbiilleen isiin na badhaase. Daacii tokkoof kennaan guddaan dubartii qajeeltuu fi gargaartuu argachuudha. Haati warraa hamtuun jireenya daacii jireenya cinqii godhuu dandeessi. An daacii hedduu kanneen da'awarratti ciccimoo ta'an nin beeka. Haa ta'u malee jireenyi da'awaa isaanii sababa haadha warra isaaniitiin hedduu isaanii jalaa badee jira. Alhamdulillah, Rabbiin an na badhaase. Akkaan an amanutti haati warraa tiyya haadha warraa dachii tanarra jiran keessaa isiin irra gaariidha. Sun waaniin an itti amanu. Alhamdulillah, haadha warraa qajeeltuu naaf kennuu isaatiif Rabbiin galatoomfadha. Eegaan isii fuudheen booda sababaa isiitiif dalagaan da'awaa tiyya haalaan dabalte. Guyyarraa osumaan ol deemuutiin kunuu arra gahe. Alhamdulillah. Kanaafuu waahila jireenyaa qajeeltuu filachuun barbaachisaadha. Akkuma ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ja'an, intala diin qabdu filadhaa, iimaana isii keessa jiru filadhaa. Ulaagaaleen hafan hagas hunda waan barbaachisuu miti. Wanni haalaan barbaachisu diinii fi gaaroommina isiiti. Partner is very important, and as the Prophet said, look for a life partner who's religious, look for deen in her. The other criteria are not at all important. Most important is religious and virtuous. Hope this answers the question.